osoo isii hin argin gara Yamanitti hin deebi'aa yoo jette rakkoo guddaa uumama. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota akkam jirtuu nagaa jirtuu daawwattoota keenyaa bakkuma jirtanitti nagaan keessan fayyaan keessan haa baay'atu. Har'a Sa'iid galee jira baga nagaan galee baga nagaan biyya galte. Yoo galte immoo rakkoo uumuu qabdu maalinni Sumayyaa achumatti hin argaa jettee yaaddee turte garuu akkuma ati yaaddetti si bira hin dhufne bakka dhufte sanirratti waan ati jalqabde san dheeressuu qabda. Tokkoffaa jechuudha dheeressuu qabda. Yamanitti waan jalqabde san dheeressuu qabda. Sabrii godhuu qabda. Sumayyaa ta'e argachuuf guyyaa tokko qofa waan hin dhufneef deebi'ee hin deemaa yoo jette dogongora guddaa goote. Kanaaf maal beekama yoo isiin si qorachuu barbaadde አከስ ዮጎቴ ሆ ገሩ አከሲ ሚቲ ያው እኔም እስካሁን እየጠበቀን ነው። እስኪ እንግዲህ ምናልባት የምትጋብብ ቦታ ሩቅ ከሆነ ከልጆች ጋርም ከሆነች ወይም ያመጣትን መኪና ያመጣትን ታክሲ ካጣች ወይም ደግሞ ለመምጣትን ፈልጋ ከብቻዋን መምጣት ፈርታ አፍራ ከሆነ የምናየውናል ማለት ነው። ምን ትላለህ? እንጠብቃ። እኔ ተስፋ አልቆርጥም፣ እጠብቃለሁ። ተስፋ አልቆርጥም። እኔ ግን ያሰብኩት ሱመያ ምስኪን ናት። ስማ እኔ አንድ ነገር ታጠራራለሁ። የእሷ ጓደኛ የእሷ ዙሪያ ያሉ በጣም በተንኮል የሞሉ ነው። ምናልባት እንዴት እንዳንቺ ሞኛሽ ወይ እንዴት እንደዚህ በቀላሉ አርፖርት ሄደሽ ትቀበላለህ? ትንሽ ማለት በጣም ያለ አንቺ ንግስት ናት ምናምን ብሎ ንግስትሽ ብሎ እሷን አሳስቶ ሊሆን ይችላል። ሀሳቡን አስቀይሮታል ነው እንጂ ሱመያ እንደዚህ ጨካኝ አትሆንም። እኔ ማለት ያሰብኩት በትንሹ እኔን ተሰቆርኩ። Sumayyaan eessa jirti eessa deemtee maal goote kan jedhu isiniif ibsaa jechuudha. Haga xumuraan hojii tura subscribe like godhuu keessan hin dagatina. Awwala Sa'iid galee achitti akka inni yaadetti Sumayyaa hin argine. Garuu tokkoffaan maalinni yoo inni galuu yeroon inni itti galee yeroollee ilaalle. Yeroo meeqatti galee sa'a meeqatti wal argina jedhee waliin dubbatanii yeroollee hin argine. Maaliif yaada guddaa qabaa isa qofa yaade. Sumayyaa argachuuf yaada guddaa keessa jira. Ijoollee isaa argachuuf yaada guddaa keessa jira. Kanaaf yaada malee waan biraa itti yaadne jechuudha. Garuu ammas osoo yeroo hin dhabin yeroo dhabe jettee dogongora guddaa keessa seenuu qabdu. Maaliif Sumayyaa argachuuf guyyaa tokko qofa gaadhaan jedhin yookaan immoo waan ati achitti jalqabdeessan guyyaa dheeressi achumatti argitee achumatti deebi'uu barbaaddellee hin ta'u. Yaadni isii akkas osoo hin ta'in Sumayyaan yookaan akkasitti yaaddeemti akka hin deebine barbaadde si argitee qofa gara biyyatti si deebisuu hin barbaanne waan kanallee itti yaadi. Garuu akkasii miti. Kanaaf jarjarummaan waan hin taane keessa seente jechuun achi buutee isii hin dhabda jechuudha. Achi buutee isii akka hin dhabne immoo sabrii godhuu qabda. Maaliif waan badaa osoo yaadde akkanallee sitti hin himtu, akka ati dhuftullee hin barbaaddu. Siin gootullee haga amma akkana hin goone garuu amma yoo akkana goote immoo namoota hundaa keessa kan jiru namni wal argina jedhee waan itti uumamu hin beekamu. Yookaan karaan cufaa ta'uu danda'a. Kanaaf haftee deebii osoo sitti hin kennin haftee nan barbaaddu achi buutee isii hin barbaadu yookaan immoo aarii guddaa keessa seentee waan hin taane yaaduu hin qabdu. Hin yaadin. Yoo waan hin taane yaadde garuu qopheessitee akka Sumayyaa akka harootti fuudhiisin jedhee ture. Yaadde jarjarummaan waan yaaddeef bakka hawwii guddaa waan qabduuf isaan argitee yeroo kee waan dhume akkasitti hin fakkaanne. Yeroon kee hin dhumne. Sumayyaan miidhamtee turte garuu miidhama isiidhaan sirratti waa dalaguuf akkana yaaddu jedhee yaada. Maaliif si jaalatti, si barbaaddi. Si wajji dabarsuu si ilaaluu qofaa miti si wajji dabarsullee hin barbaaddi. Akkana yaadaan. Maaliif wanta baay'ee dabarsitan wajjin. Yeroo ati dhuftee sanirratti dhuftee si ilaaltee yoo ati deebitu isiidhaaf maal itti dhagama jettee yaadda. Baay'ee aarti.
onneen isii hin caba. Kanaaf akka ati yaaddeetti akka waliin dubbattan san yookaan hin jaalannee ta'a. Garuu akka yaada kiyyatti maal yaaduu qabda seeti? Awwala wanta jiru obsaadhaan eegi. Tokkoffaan. Lammaffaan immoo achitti deebitee osoo deemuu hin yaadin, gara Yamanitti deebitee deemuu hin yaadin. Yoo deebitee achitti deebitee wanta jiru hin sirreessaa bakka isiin nan barbaaddu yoo jette waliin fagaachuu keessan irra caala amma akkana ta'a jechuudha. Maaliif hin dhufne yoo jette akkuma ati dhuftetti akkamitti si arguu dandeetti? Kararra jirti yookaan karaan cufaa ta'uu danda'a. Biyyi bal'aadha. Bakka isiin jirtu hin beekamu. Haga isiin dhuftu immoo guyyaan ka jiru boolee irratti qofa yoo jette hin ta'u. Tasgabbaa'itii gara mana seenii hiriyaa kee Yaasiniin jira isa bira seenii bubbulii. Achirraan boolee qofa namni wal arguu ka danda'u boolee qofa. Bakkee barbaaddan wal arguu hin dandeettan. Bakkee yaaddan wal arguu hin dandeettan. Yoo takka argite immoo araara buusi. Waan ishii miidhee jettee ka yaaddu san irra caala miidhaa isii kaasi. Jabeessiti amma karaa si bantee jirti jabeessiti argi malee osoo isii hin argin gara Yamanitti hin deebi'aa yoo jette rakkoo guddaa uumama. Itti taphachuuf yookaan immoo waan hin taane sitti yaaddee miti akkana ka goote. Hafteellee hin haftu. Si miidhuuf akkanas hin goone akka yaada kiyyatti si jaalattillee maal yaada kiyya hin beekaa si jaalatti sirriitti si jaalatti. Kanaaf namni jaalatu immoo si qorachuudhaaf lafa tanaa bihoons litfattana ነው si qorachuuf hin deebi'amu hin deebi'u kana yaaddee waan yookaan immoo osoo ati hin ilaalin achumatti dhaabbattee si ilaalaa jirti. Maaliif nama dhokattee ilaaluu hin dandeetti. Bal'aadhaa booleen bal'aadhaa si qorachuu ta'ullee ni mala. Kanaaf tasgabbaa'ii murtiin murteessi waan tokko hin murteessin haga galgalallee yoo hin dhufin mana gali. Hin deebi'in gara Yamanitti hin deebi'in. Osoo hin deebi'in Finfinnee irratti taa'i eegi. Bilbilli illee yookaan cufaa ta'uu danda'a. Dhufiinsa kee yeroo kanaan wal argina jettanii yoo haasoftan yeroon san guyyaan sun ifaan ifatti isintu beeka. Kanaaf muddamaan argachuudhaaf muddamtee hin argine kanaaf nan barbaaddu natti taphatte jettee yaaduun qabdu. Maaliif akkasitti himetti Sumayyaan osoo barbaaddee achii kootu isin hin jettu asumallee kanaan dura godhullee hin dandeetti. Kanaan dura hin goone akka kana jechuudha. Gaafii ijoollee gaafattee siif deebisuuf koottu wal arginas hin jette garuu namni ka wal argu boolee irratti qofaa hin ta'u. Namni wal arguu ka danda'u bakka takkaa qofaa miti. Bakka baay'ee jira. Kanaaf hin deebi'in. Yoo sitti galgalaa'ee gara Yaasiin bira deemiti tattaa'ee bubbulii isinillee yookaan bilbilli cufamee deebisti garuu akka kiyyatti waan badaa hin yaadin waan hin taane hin yaadin. Kana si gorsa. Maaliif Sumayyaan hin haftu si argiti Sumayyaan. Yoo sitti galgalaa'ee namni waan itti uumamu hin beekamu osoo waan hin taane hin yaadin waan gaarii yaadiitii maaliif haftee maaltu itti uumame Rabbi nagaan waliin nu agarsiisu jedhii du'aa godhi malee waan hin taane hin yaadin. Bakkuma jirtutti yoo sitti galgalaa'ee gara mana deemiti. Borumtallee guyyaadha. Guyyaa tokko qofaa miti. Waan ati achitti jalqabde san dheeressi. Guyyallee dheeressuu hin dandeetta. Kanaaf hin murteessin waan tokko. Yoo murteessite dubartiin qaruuteedha. Si qorachuuf yookaan immoo maal godhamee jettee kana laaluuf akkana gootellee ni mala. Kana isiniif ibsu barbaade nagaanaaf ta'a.